Adam Allah le Somaltichi halkanii guyyaa Oromoo arrabsu fair and freely biyya san keessan deemu jechuudha. Maaliif isin warra corruptionaan guutame, gubboodhaan guutame. Polis itti gaafatamaan polisa keessanii, kantiibaan keessan itti gaafatamaan biltsiginnaa, itti aanaan kantiibaa keessanii warra corruptionaa fi gubboodhaan guutame jechuudha. Miti jaagabbaati. Waan isin qabaattoota dhiissaati hojii godhu jirtan akka namni hin beekne seetanii. Maaliif mootummaan Jabuutii naannawa kanarra fookas godhee achirratti horii gannaquu barbaade? Maaliif dirreen dhawaa ija mootummaa Jabuutiitiif ija Isaa keessa seenti? Ta'isa ittiin deebi'a. Kilaabota kanatti hin deebi'a. Maaliif taati? Arra namni Oromoo akka fedhetti arrabsu keessaa fi alaa mirga qaba. Intala dhengadda USA irraa galfattan walliftuudhatee jettan san intalti san social media kanarratti Oromoo dhiiga dabarteeti lafa irra gaxarrabsuun turre. Warra akkas Oromoo arrabsu airportitti ilillii fuutanii simattanii jechuudha. Warra garuu waan biraa jiru achi fuutanii awuziin neexanii jechuudha. Rabbiin awuziin addunyaa akhiraa keessaa isin hin baasini. Dirree dhawaatti Oromoo arrabsuuf ati kabajaadha qabda. Ni jaalatamta. Maaliif saba kana saayikoloojii isaa cabsuu akka inni iftuffatee jiraatu godhu, akka inni mataa qabatee jiraatu godhu, ka ajjeesanillee akka dhiini isaan baane godhuun hojii bulchitoota naannawa saniiti. Qaceelfama bulchitoota naannawa saniiti jechuudha. Bulchaan naannawa sanii waan tokkorraa bareeda. Uffatee dhedheeraatee waltajjiirra dubbatee haasa'u irraa ni bareeda. Garuu dhiiga namaa baasuu irratti, dhugaa himuu irratti, dhugaaf dhaabbachuu irratti xiqqoo takka dandeettii sin qabu, fedhii sin qabu. Maaliif magaalaa san keessatti an olaantummaan Oromoo jiraatu jechuu kiyyaa miti? Maaliif ilmi namaa walqixa hin isaan eegamne? Maaliif ilmi namaa walqixa dhugaan isaan eegamne? Maaliif ilmi namaa akka namaatti walqixa treatmentii maaliif hin arganne? Isin investoroota alaa Soomaalii alaati wajjin, hawaaloota wajjin, mootummaa Jabuutiiti wajjin boolli isin Oromoodhaaf gaffageessisanii gaqqotaa jirtan xiqqaadhaa miti jechuudha. Hattoota waan taataniif, gubboodhaan bitamtan waan taataniif, maallaqa mataan gafunyaanitti isin gannaqa waan taataniif, fakkeenyi isaa gaariin magaalaa Zeeyilaatti heera fasaadaa tokko, heera fasaadaa ka Isaa deemuun, heera Isaa jedhanii, heera waaqa hojii nama wali buusu, ilma namaati hojii waliin nama buusu. Zeeyilaatti hin godhamu gaafa jedhan maaliif mootummaan Jabuutii maallaqa neqee hayyootaa fi manguddoo san bitachuu barbaade? Sababni isaa Zeeyilaa yoon arkanne dirree dhawaan arkannu jedhan afaanii baasanii. Dirree dhawaa already isin waan kannitaniif kan namuu hin dandeessu, but akka yaada isaaniitti jechuudha. The way of thinking, okay? Yo Zeeyilaan nu harka baate dirree dhawaa kileem godhuu hin dandeenyu jedhame warri horii fi qabeenyaa fi yaadatti gannaqaa jiru killilii shanii fi mootummaa Jabuutiiti miti. Killilii shanan Soomaalii guddoo dhaabbanna. Dhaamsa adii ahwaahoon keenya Ziyaad Barreen nu dhaame galmaan keenya. Je'ee haganamaa galgala lafa Oromooti irratti waan adda addaa dalagu jiru Mustafa Akjarii miti. Maaliif kana cufa deemuu barbaade? Tokko zooniin bahaa hoogganan qabu, nama isaaf dubbatu hin qabu. Dhiira tokko dhiira hoggan jedhu an dhiirtii dubartii caaltittiin amanu. Hoggansa dhiiraati hoggansa dubartii caalatti isin amanu. Lachuu walqixa deeman garuu qaroominaa fi gootummaa walirra qabanittiin amana. Zoonii bahaa keessatti akka dhiirtii takka caffee Oromiyaa bakka hin buune yookaan Oromiyaa bahaa bakka hin guune parpaziliidha gootanii miti. Maaliif xiqqoo quuqama qabu mataa keessa gadhooytanii jechuudha, akka abbootii gadaa karrayyuu, akka Haayicaaluutii fi akka Battee Urgeettii jechuudha. Lafarraa nama duguuguu fi nama galchuu riikardii gaariidhaatti qabdan kan OPDO'n. Okay? Taayyaa dandaa waan dirree dhawaa keessatti akka Oromoo irra hojjechamu jiru kana caala hojjeteeti kamana hidhaa jiru. Akka feetanillee godhuudhaaf
anytime waa godhu fillee fedhii qabdan yakka dirree dhawaatti hojjetamu jiru kana caala hojjete taayeen nama tokko individuala tokko waaje dirree dhawaa keessa garuu lootee galtoonni saba Oromoo guutuu irratti miti yakka hojjechaa jiran Oromoo maal ja'a namni yoo namarra jige namaan narraa kaasaa okay namni gaarri yoo narra jige namaan narraa kaasa isin Oromoon gaafa akka gaaraatti isinirra jige eenyu ka isinirraa kaasu laallaa jechuudha bar Khadir Johar ati lafa Oromooti fi ummata Oromoo dirree dhawaa keessatti akkana goote yeroo feetetti visa biyya feete dhawatte miliixee baduu dandeessa garuu miskiinni ati lafa irra diigu jirtu san kara tokko kara itti garagalan hin qaban ati alaayis kapitaala qabda alaayis haala mijjeeffachaa jirta garuu warri ati lafa irra diigu jirtu san bakka tokkoo fi kara tokko ka itti deeman hin qabanii jechuudha you know what addunyaa arraa kana keessatti warri yakka hojjete ama dhibballee yoo jiraatan numa qabamanii jechuudha okay warri arra isin ummata Oromoo irra mana diisiftanii akkana morma isaanii ol qabdan kun gaafa ijoolleen teenya dirree dhawaa keessatti mataadha university keessa high school keessa karaa irratti TPLF fi PRDF dhumaa turte san eessa turan warri kun gaafas TPLF hojiin Oromoo irra yakka hojjechaan turre warri arra isin harkarra qaqqabdanii lafa Oromoo qooddanii fi Oromoota sidaan falmatu mana hidhaa jalaa guuraa jirtan kun you know what hiddatu dhiiga malee dhandhanchin dhiiguu jedhan hiddaa dhiiga malee dhandhanchin dhiigu yoo waan tokko namni je abaluwaan gosa tanate abaluwaan gosa santee fi ettan siyaasaa gosummaa hojjechuudhaaf gosa afran qalloo keessa abbaa feete ta'e sarrakkooteeti karra haasaa jiru dhimma ummata keenyaati ka dhugatti onne dhawata afran qalloo san qabu akkuma manguddoon bara aduun dukkanaa bara Oromoon ijan banatin Oromoodhaaf falmanii tarree dhaabanii rashanan sani arrallee silaa dhugaa Oromootiif dubbatta jechuudha quuqama Oromoo silaa qabaatte guyyaan kun ni dabra guyyaan biraatis ni dhufa an kana ajaibu an dur hoggaan namni biyya galee haasawu siyaasuma sanitti amananii maaliif siyaasaan tun bifa adda namu yaada adda deeggara se ellaan ummanni dhaqeeti lafa ummataa saameeti achirraa nama arrabsuu fi achirraa mootummaa faarsuun ellaan bilaashii miti ellaan lafa hiyyeessaa ciccirattaniiti ganama galgala miidiyaa irra teessanii nama arrabsisan yaa sabloo biyya alaattuuf dadhabde خفن أبا هنكته وجانج ورخان بيا على إفجراتشسو دبدانيتي بيا قلتني لف أمتها سامتني أمتنا جارجنا ما قلقل بباتني يجود وده الشيء كان خنج